إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وموضوع خطبتنا اليوم: كيف نفوز بمحبة الله سبحانه وتعالى. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hunda dura lubbuu tiyyaa fi isiniifis sodaa Rabbiitiin dhaama. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nu ajaje: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Warra kitaaba isinin dura kennameefillee ni dhaamne, isiniifis ni dhaamne. Dhaamsisan maali? أن اتقوا الله, Rabbii keessan sodaadhaa jechuudha isinii dhaamnee jaa. Warra Rabbi sodaatu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan, itti aansuudhaan mata dureen khutbaa teenya ta'arraa gabaabduun insha Allah jaalala Rabbiitiin akkamin milkooynaa jetti. Obboleeyyan Islaamaa, namni jaalala namaa argachuudhaaf hedduu rakkata. Namni jaalala warra aangoo qabu argachuuf hedduu rakkata. Namni jaalala warra qabeenya qabu argachuuf hedduu rakkata. Gariin namaa jaalala dubartii argachuuf hedduu rakkata. Jaalalti hundaa olii ammoo jaalala Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Jaalala yoo isii argatte badhaasni hundi booda jiru jaalala Rabbiiti. Namni Rabbi jaalachuu wahuma malu, wahuma ta'uu qabu, wahuma dirqamaati. Ammoo badhaasni guddaan Rabbiin nama jaalachuudha. Duba obboleeyyan Islaamaa, تعصي الإله وأنت تزعم حبه، هذا لعمري في القياس شنيع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. Akkana jaa duba walaleeysaan Islaamaa: jaalala Rabbii himatta, Rabbiin jaaladha jetta. وأنت تعصي الإله, Rabbi khallafta, ajaja Rabbii didda, badii daleyda, bakka Rabbiin irraa si jibbu dheyxa, bakka Rabbii itti si ajaja irraa ni fagaatta. Ammoo afaaniin jaalala Rabbii himatta, Rabbiin jaaladha jetta. Tuni wallaahi waan hin fakkaanne, waan fokkottuudhaa jee. Qiyaasa fokkotaadha kun. Sammuu aqlii nama waa qabuutiin waa yaaduutiin yoo laalan dubbii fokkottuudha dubbiin tun. Rabbi ajaja isaa didaaniin jaaladha jechuun afaaniin. لو كان حبك صادقا لأطعته, jaalaltii ati Rabbiif qabdu silaa ta dhugaa taate qaalii isaa goota. Silaa jaalaltii ati Rabbiif qabdu ta dhugaa taate mana Rabbii jirta. Silaa jaalaltii ati Rabbiif qabdu ta dhugaa taate gashii irraa fagaatta. Jaalaltii ati Rabbiif qabdu ta dhugaa silaa taate ija deegga qabatta. Jaalaltii ati Rabbiif qabdu ta dhugaa silaa taate bakka hunda Rabbii kee sodaatta, bakka namni jiruu fi bakka hin jirretti illee. إن المحب لمن يحب مطيع. Namni waa jaalatu tokko nama jaalatu saniif qaalii godhaa jee. Dhiirti takka dubartii gizee jaalatte akkam akka taatu ni beektan. Namni tokko nama jaalatuuf akkam akka ta'u ni beektan. Badii hunda keessa hanga seenu takka. Abbaan ilmaansaa ka jaalatuuf jecha badii hunda keessa hanga seenu takka. Naggada haraam keessa hanga seenu takka ni beektan. Rabbi silaa jaalatee namni Rabbiif akkas taatu. Obboleeyyan Islaamaa, jaalalti Rabbii badhaasoo guddaadha. Jaalala Rabbii tana akkamii arkanna? Gabaabinaan, tokkoffaa, karaan nuti jaalala Rabbii itti arkannu, obboleeyyan Islaamaa, sunnaa Rasuulaa hordofuudhaani صلى الله عليه وسلم. Ajaja Rasuula Rabbii jala deemuudhaani. Rabbi maal ja'a subhaanahu wa ta'aalaa? Ummata tokkootu jaalala Rabbii himate, jaalala Rabbii dhaadheeysan, Rabbi jaalannaa tana himachuu heddummeeysan. Rabbiin isaan fatane, fatanaa isaaniif kanne. Maal ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum dhunuubakum. Yoo dhugaan Rabbi ka jaalattan taate, yaa ummata jaalala Rabbii himatu, yoo dhugaan ka Rabbi jaalattan taate, na jala deemaa ji'iinii jeen ergamaa keenyaan alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa na jala deemtan, akkaanan jiraadhutti hoggaa jiraattan, akkaanan bulutti hoggaa bultan, akkaanan oolutti hoggaa ooltan, akkaanan nama keessummeessu yoo nama keessummeessitan, akkaanan namaaf dhimmamu yoo waliif dhimmamtan, Hoggaa san, yuhbibkumullah, Rabbiilleen isin jaalata, hoggaas dhugaan Rabbi jaalattanii jirtanii. Wayaghfir lakum dhunuubakum, dilii teessanillee isinii araarama. Ilmi namaa hundi dilaawaadha. Jaalala Rabbi yoo qabaattan dhugaadhaan Rasuula jala deemaa je'een Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana nuun ja'a Rabbiin, tokkoffaa karaan jaalala Rabbii itti arkannu ergamaa Rabbii jala deemuudhaanii jechu sallallahu aleyhi wasallam. Arra eenyu hordofu jirra? Arra nuti hordoffiin teenya hundi Yahuudaa taate, hordoffiin teenya hundi warra kubbaa taate, hordoffiin teenya hundi ilmaan keenyaas warra filmii dalagu fakkeenya godhata. Jiruun teenya hundi filmii wajji walii hidhamte. Jiruun teenya hundi warra kubbaa wajji walii hidhamte. Urjii goonee ilaalla warra kubbaa taphatu kana. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eenyu urjii nuu godhe? Eenyu fakkeenya nuu kaaye? Qur'aana isaa kan shaaramne keessa Rabbi dubbate subhaanahu wa ta'aalaa. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Liman? Liman kaana yarju Allaaha wal yawma al-aakhira wa dhakara Allaaha kasiira. Rabbiin fakkeenya hidhannaa gaarii isinii godhee jira eenyu keessatti? Rasuula Rabbii keessatti alayhi salaatu wassalaam. Eenyuuf? Liman kaana yarju Allaah. Nama Rabbii isaa kajeelaa ta'e, nama guyyaa boruu milkaa'uu kajeelaa ta'eef. Wal yawmal aakhira wa dhakara Allaaha kasiira. Fakkeenyi keenya Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Yeroo waan hin qabneef nin gabaabsa. Mata dureen hundi silaa ni ballatti. Tokkoffaa sunnaa Rasuulaa jala deemuudhaanii jechu sallallahu alayhi wasallam wanni jaalala Rabbii nuti itti arkannu. Arra eessa barbaadaa jirraa ta jettu isiniif hin dhiisa duba obboleeyyan. Lammaffaa irratti wanni jaalala Rabbii nuti itti arkannu maali jennaan tawakkula Rabbi irratti hirkachuu. Amrii teenya hunda Rabbi irra kaayyachuu. Arraan tana namni jiruun duraa golommatte eessa furmaata barbaadu jira? Eessa furmaata barbaadu jira? Eenyu bira dhaqee furmaata barbaadu jira? Sheekha ifiifuu waa takka ifiin goone, sheekha ifiifuu tartiiba dhabee qarshii 10 fi qarshii 15 namarraa fudhatu san bira dhaqee furmaata barbaada. Gariin namaa ilma namaa miskiin akka isaatti haajaa isaa himata. Aboo akkanaan ta'ee akkas ta'ee akkas ta'ee jee alaan ala oola bakka reetu cufatti. Maal sii godha ilmi namaa? Maal sii godha ilmi namaa ifii isaatiifuu waa takka hin qabu. Ifii isaatiifuu waa takka hin danda'u. Maal ja'a Rasuul alayhi salaatu wassalaam? Nama haajaa isaa waa dhaba isaa namatti himate namarra kaayyate namni banaa san isarraa cufuu hin danda'u jedhe. Namni ammoo haajaa isaatii fi waa dhaba isaa Rabbirra kaayyate, Rabbiin banaa sanillee irraa cufee isa duroomsaa jee. Rabbi haajaa isaanii warra Allaaharra kaayyatu Rabbi nu haa godhu duba. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Rabbi aayata kana keessatti waan Rasuulli Rabbii godhuu qabu alayhi salaatu wassalaam himeef, waan mu'mintoonni godhuu qabullee nuu hime. Inna Allaaha amara al-mu'miniina bimaa amara bihil mursaliin. Rabbiin ergamtoota hoggaa ajaju mu'mintootallee akkasii ajajaa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Aayata kana keessatti dubo hoggaa amrii takkaaf muratte, waan takka hoggaa murteeffatte, dhiiroo dukkaanaan banuu qaba moo Taayiwaaniin banuu qabaa si dhibde amriin. Lameen tana ol qabdee gad qabdee, nama yaada qabuttiis mari'attee, takkaa qalbii teetiin mari'attee, tanaarra wayyaa jettee hogguu takka murteeyfatte, fatawakkal alallaah, Rabbirra irkadhuu itti seenii jee achi booda. Inna Allaaha yuhibbul mutawakkiliin, Rabbiin warri jaalatu warra tawakkula qabu jaalataa jee. Rabbiin warra isarra irkatu jaalataa jee. Tokkoffaa jaalala Rabbii arkachuuf Rasuula jala deemuudhaa jenne. Lammaffaan ammoo jaalala Rabbii arkachuuf Rabbi irratti irkachuu, amrii ta'e isarra kaayyachuu baruudhaa jechuudha. Wanni jaalala Rabbii nuu kannu. Sadaffaan ammoo maali? Wanni jaalala Rabbii itti arkannu adlii dalagu, haqa dalagu. Ilmaan kee keessatti haqa dalagu. Ummata bulchitu keessatti haqa dalagu. Hoogganaa biiroo yoo taate, hooggantoota warra ati hooggantu, warra si jala jiru san keessatti haqa dalagu, osoo ka faayidaa irraa argattu hin laalle, hunda walqixa keessummeessu, hunda walqixa tajaajilu. Yoo abbaa manaa Rabbi si godhe, ilmaan kee hunda walqixa jaalachuu, jaalala keessatti illee walqixxeessuu dadhabdu, waan isaanii gootu keessatti walqixxeessuudha jechuudha. Kanaaf yoo uffata bitte, kaaniifillee uffata bituu qabda. Yookaan harka keetiin ilmaan kee keessatti, ilmaan kee jidduutti xilaatummaa uumuu jirta duba. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin hoggaa isa ajaju maal jeen? Wa in hakamta fahkum baynahum bilqisxi, inna Allaha yuhibbul muqsitiin. Hoggaa isaan jidduun murteessitu, Yahudaa fi Nasaaraallee si dhufan murtii tee barbaaduudhaaf, nu jidduun murteessi jaanii sinni dhufanii jee. Yoo isaan gidduu ka murteessitu taate, haqaan murteessii jeen Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Haqaan jidduun murteessi, inna Allaha yuhibbul muqsitiin. Rabbiin warra haqa dalagu jaalataa, warra haqaan waa murteessu jaalataa jeen. Rasuulli Rabbiitilleen alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessan maal jaa? Innal muqsitiina cinda Allahi alaa manaabira min nuurin yawma alqiyaama. Warri haqaan murteessu, warri haqa dalagu, Rabbi biratti guyyaa qiyaamaa minbara ifaarraa ta'e san gubbaa ta'anii jee, badhaasa Rabbiin isaan badhaasu. Haqaan dalaguun barbaachisaadha jechuu, obboleeyyan Islaamaa. Hadiisa tokkoon itti idaa, Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira gurbaan tokko dhufe. Maal jeen dubo? Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wassalam, yaa ergamaa Rabbii, ilma kiyya kanaafi waa kannee jeen, qabeenya akkanaa kanneefi ragaa akkanaa taatuun fedhaa tanarratti jennaan, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, qabeenya kana ilma keessan qofaaf kannite moo ilmaan kee hundaaf kannitee jeen? Lakkii, isumaafin kannee jeen. Kana an deem, zulmii irratti ragaan ba'uu jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkas taanaan zulmii irra ragaan ba'uu deemii jeen, ilmaan kee wal qixxeessii jeen duba. Ilma kee kana yoo tokkoof waa gootee kaan ka dhiistu taate, ilmaan kaa wulii isa kana xilaata godhatan. Seenaa Nabi Yuusuf laali. Abbaan isaa waan isa jaalatuuf jecha, mallattoo nabiyyummaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan isa keessa mul'iseef, akkasuma haadha isaa xiqqeenyaan waan dhabeef jecha, jaalala addaa kanneef abbaan isaa. Sababaa saniin ilmaan hundi xilaata godhatan. Ilmaan keetillee yoo addatti ka waa gootuuf taate, ilmaan hundinuu xilaata godhatanii jechuu, mucaa tokkichaati waa gootuuf san. Kanaaf wal qixxeessi. Amantiin Islaamaa ni dhoorkite jechuudha. Amantiin Islaamaa adda adda nama godhuu ni dhoorkite. Wal qixxeessuu qabdaa jechuudha nama cufa. Sadaffaa, karaan jaalala Rabbii itti arkannuun haqa dalaguu, adlii dalaguudha jechuudha duba, obboleeyyan Islaamaa. Isiin afraffaadhaa maali? Afraffaan waa shan qofa wanni niin qabadhe inshaallah. Isiin afraffaadhaa Rabbii jecha wal jaalachuu, Rabbii jecha wal ziyaaruu, Rabbii jecha wajji taa'u. Kanaa jechuudha duba tanuu keessaa arra dhabamte. Isii tana ta'arra nu keessaa badde. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala? Wajabat mahabbatii lilmutahaabbiina fiyya walmutazaawiriina fiyya walmutajaalisiina fiyya. Jaalalti tiyya isaanii sabatte, jaalalti tiyya isaanii mirkanooyte. Eenyuuf? Ummata kam? Warra naa jecha wal jaalate, warra naa jecha wal ziyaare. Ka'ee obboleessi kiyya tokko akkan akkanaa dhiyoo tana nagarree, torban meeqa nagarree, aboo har'a isaan gaafadhaa jee, burtukaana kiiloo takka bitatee, takkaa muuza kiiloo takka haa ta'u bitatee itti dhaqe. Hawaa takka isaan jidduu hin jirre, ha qabeenya duniyaa irraa hin barbaanne, hawaan biraa takka irraa hin haajamne, Rabbumaa jecha nama san jaalalti tiyya isaa sabattee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, jaalaltiyyaan isa milkeessaa jee. Rabbiin si jaalachuun duba, obboleeyyan Islaamaa, akkumaan reefu hime waan hangana jaamee shalagamuu miti duba. Badhaasa hundaa oliiti duba, obboleeyyan Islaamaa. Jaalala isaa Rabbi nu haa badhaasu duba. Rabbi jecha wal ziyaaruu, Rabbi jecha wal gaafachuu. Hadiisa keessatti duba gurbaa tokko deema. Osoo deemu jiru obboleessa isaa tokko gaafachuuf deema. Malaayikaan karatti itti dhufe. Aboo, eessa deemu jirtaa jennaan, obboleessa kiyya tokkoon ziyaaruuf deemu jiraa jeen. Malaayikaan maal jee gaafate? Haajaa wayii isarraa qabdaayii jeen. Tola isaa ooltee jirtu tokko ka inni akka sii deebisu barbaaddu saniif deemu jirtaayii jeen. Lakkii, sanii mitii, waa takka irraa hin qabu, Rabbumaa jechaan niin dubbise jee deemu jira obboleessa kiyya san. Jennaan, wallaahi beeki, Rabbiin akki siin jiru si jaaladheetiin jira, Rabbiin si jaalatee jeen duba. Subhaanallahi al'aziim. Rabbi jecha wal ziyaaruun eessa jirti har'a? Har'a Rabbi jecha wajji taa'uun eessa jirti? Eenyu wajji ta'a namni nama faayidaa irraa qabu? Eenyu wajji ta'a namni? Eenyu wajji deema namni nama faayidaa irraa qabu? Obboleessa isaa tokko ka Rabbi jecha hoo namni bakka hin kennuuf har'aan tana. Namni salaamtaa'uun quudhuuf har'aan tana. Irra guddaan keenya bakka tana fatanaa kufne duba, obboleeyyan Islaamaa. Fatanaa bakka tanaa tana itti deebinee ilaaluu qabna. Kaayyoo deemnuufiif. Jireenya keessatti waan itti jirru keessatti wanni nu milkeessu bakka tana tolchuudha jechuudha. Duuba bakka tana haa tolfannu. Barakallahu lii wa lakum fil Qur'aani al-azim wa nafa'anii wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim lii wa lakum wa lisa'iri al-muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa tuubu ilayh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan Islaamaa، waa shan waan jaalala Rabbii nu milkeessu sana haasa'u jirraa jechuu. Har'aan tana silaa waa hedduu jira, shanittiin gabaabsee. Tokkoffaan maali ta dubbanne? Tokkoffaan sunnaa Rasuulaa jala deemu sallallahu alaihi wasallam, wanni jaalala Rabbii itti erkannu. Lammaffaan Rabbi irratti irkachu, tawakkula qabaachuudha jechuudha. Sadaffaan adlii dalagu, takkaa'uu haqa walqixxummaa dalaguudha jechuudha, waan murteessituu fi waan gootu keessatti illee. Isiin afraffaadha, Rabbi jecha wal ziyaaruu fi wal jaalachuudha. Isiin shanaffaatii fi ta irraa dhumaa maali? Nawaafila heddummeessu. Nawaafila jechuun sunnaalee fardiin ta'in. Soommana irraayis ka sunnaatu jira, salaata irraayis ka sunnaatu jira. Kana heddummeessu. Sadaqaa irraa illee ta sunnaatu jira. Isiin fardii zakaadha. Ta sunnaa ammoo sadaqaa sadaqattu kiishaa baastee ta rakkataa hogguu harkite kannituuf, ta mana Rabbii guujaan kannitu, nawaafila jannaan. Tana heddummeessuudha jechuu. Ragaan maali? Hadiisa Rasuulaa keessatti sallallahu alaihi wasallam, hadiisni hadiisa qudsiiti. Rabbi maal jaa subhaanahu wa ta'ala? Man caadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bilharb. Nama jaalalloo kiyya xilaata godhate, nama namaanan jaaladhu xilaata godhate, nama haqa kiyya beeku nama adawwii godhate, faqad aadantuhu bilharbi, lola kiyya isarran labsee ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Miskiina Rabbii fitti hin tuqin. Nama Rabbii hojii hariiroo jabduu wali qabu fitti hin tuqin, lola Rabbii fi bante yookaan. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Gabrichi kiyya waa hunda caalaa wanni na dhiyaatu waaniin an dirqama irra godheenii je. Salaata leeylii salaataa bultee subiin si dabruurra, rafaa bultee salaata subii yeroodhaan salaatuun Rabbi dhiyaatta. Soommana Ramadaanaa banaa gootee soommana sunnaa dila takka soommanuurra, soommana sunnaa guutu dhiistee Ramadaana kee yoo guuttatte irra Rabbi dhiyaatta. Waaniin an dirqama irra godheeni na dhiyaataa jee gabrichi kiyya. Ammoo eega waaniin an dirqama godheen tana guutee booda, wamaa yazaalu yataqarrabu ilayya abdii binnawaafil hattaa uhibba. Fardii eega firraa guutee booda sunnaa lakkatti idaachaa deemuun na dhiyaachaa deemuurraa hin taa'uu jee gabrichi kiyya. Hangaan isa jaaladhutti isaan jaaladhaa jee. Hoggaan isa jaaladhe ijaan isaa ta'a jee. Gurraan isaa ta'a jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Harkaan isaa ta'a, miilaan isaa ta'a. La'in sa'alanii la'ucxiyanna, wala'in ista'aadha bi la'uciidanna. Yoo inni na kadhate waan na kadhate san isaafin kanna. Yoo inni nan maganfate, yaa Rabbi najaa na baasi waan kana jalaa je'ee, magantaa san irraa hin qeebalaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin ija sii ta'u jechuun ijji tee haraam hin laaltu. Rabbiin gurra sii ta'u jechuun gurri kee haraam hin dhaggeeffatu. Nama hamachuun dhaggeeffatu. Ghiibaan dhaggeeffatu. Walleen dhaggeeffatu. Ijji tee filima hin laaltu. Ijji tee dubartii Rabbi haraam sirra godhe hin laaltu. Ijji dubartiitis dhiira hin laaltu. Gaqqabamti. Rabbiin ija sii ta'uun sani duba. Maaliin jaalala Rabbii argatta? Isiin shanaffaa ta'a amma dubbanne, nawaafila heddummeessuun, soommana sunnaa heddummeessuun, soommana waajibaa daran soommana waajibaa booda ka sunnaa san heddummeessuun, salaata waajibaa booda sunnaa heddummeessuun. Nuti arra waajibni nuu gaara nutti ta'ee jira duba, obboleeyyan Islaamaa. Salaanni keenya arra afur ta'ee jira irra guddaan. Gariin ka sadii jira. Gariin ka guyyaa jimmataa qofa salaatuu jira. Gariin ammoo ka soommana qofa salaatuu jira. Tunuu gaara nutti taate, fatanaan teenya bakka tana bira kutuu dadhabde duba, obboleeyyan Islaamaa. Haa dammeynu, hirriibaa haa kaanu. Sagantaa tiyyaniin gabaabse, hedduun haasa'uun jee zaan qabu. Dhumarratti wanniin dubbadhu maali? Badhaasa maalii arkata namni? Eega jaalala Rabbiiti badhaasa maalii arkata? Badhaasa guddaa ajaa'ibaa kana. Badhaasa guddaa waliigalaa ka waa hundeef jala qabatu kana dubbadheetiin gabaabsa. Sanis maali? Hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Inna Allaha idhaa ahabba abdan naadaa Jibriil. Rabbiin gabricha tokko hogguu jaalate, gabrittii Rabbii takka hogguu jaalate, Jibriil yaama. Jibriil hoggaa dhufe maal ja'aan? Ani abaluu kana jaaladheetiin jira, yaa Jibriil, abalu jaaladhuu jaan. Maqaa keessi dha'ee duba. Ani abalu jaaladhee, yaa Jibriil, jaaladhuu ja'an Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fayuhibbuhu Jibriil. Jibriililleen nama kana ni jaalataa jee. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaaladhu jeen kana Jibriililleen ni jaalata. Jibriil malaayikoota hundan lallaba. Maal ja'an dubo? Inna Allaha ahabba fulaanan fa'ahibbuu. Rabbiin abalu jaalatee jira, maqaa keessi dhahee, subhaanallah. Rabbiin abalu jaalatee jira, jaaladhaa ja'an malaayikaa hundatti. Malaayikaalleen si jaalatti akka jirtutti. Warri samii hundi si jaalata. Warri samii eega si jaalatee booda, thumma yuuda'u lahu alqabuula fil ard. Dachii keessa qeebaltii sii kaayan. Warri dachii keessaa ka deemulleen suma jaalata. Ka sin beeynilleen suma jaalata. Ka takkaa sin arkinilleen suma jaalata. Rabbi jaalala isaa nu haa razaqu duba obboleeyyan. Jaalala Rabbii wantoota shaneen kanaan arkanna. Tokkoffaan sunnaa Rasuulaa jala deemuu sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaan Rabbi irratti hirkachuu. Sadaffaan haqa dalaguudhaan, wal qixxummaa dalaguudhaan. Afraffaan Rabbi jecha wal jaalachuu fi wal ziyaaruudhaan. Shanaffaan ammoo ibaadaa waajibaa booda sunnaalee itti hidaachuudhaan jaalala Rabbii namni milkaa'u. Jaalala Rabbii milkooynaan jaalala waa hundaa milkooyte, jaalala ilma namaa milkooyte, jaalala dubartiillee ka barbaadu dubartiillee milkooyte, tanuma kheyriin Rabbi si haa geessu qofa duba. Jaalala waa hundaa Rabbi si milkeessa, mukaa citaa hundaas si jaalata. Rabbi warra jaalala isaatiif tattaafatu nu haa godhu. Ja'alani Allaahu wa iyyakum min alladhiina yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana. Ibadallahi, alaa sallu alaa man umirtum bissalaati wassalaami alayhi amalan biqawlihi tabaaraka wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من السمعة والرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألهاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين وإلى أعلى درجات جناتك سابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.